هركفون كم جرتوا كبجم تو تداو تو تدس ميديا نيتورك ديس تلفزيون كن كوبي كينيا مربا تربان تربانين هيرو كنا اسم برادا كبودا كوبي كينيا مربا تينيسي دي موتا غرا غرا ماريف تولن اوغي سو ترتا فيري يا دسانيا كسان كاسن كوبي تي اسم بران غينيو دار رسي غام تريتو كو كبچو راني اس استوديو ترغمني ديكو تمرا سافكا اوغي سو لين رتي ماري انو نيتا متدرين كينيا هردا ايغا ايتيوبيا كيستي حقي روچوم سا كيو كان مو قام متا سادن ديتي اكسوممو دي موتا رتو جتما جران كيسا ديما ijo fi so olanada ga haqi yero caumsa kun kanin hunda efi imota gara gara giddu gale fa testo inni gudda fi inni olanan biye kanati ijarsa sirna demokrasi jelqaba me galma ga ufi akasumammo kesumati sena wonder ban yukan mo wontota akabiyat ratti walif galu dadamne yero kana kesati qorano fi qanno dan de garamani senan biye kun da barsites kesati hamatame wali galtin akirratti umame fi qama hunda e yukan mo reformi wan hojjeta majiran kisa isa tokko dajechun ni danda'ama imakanan wal qabate ega haqeero cumsa kana kisati qamolen hirmatan lakofsan heddud lakofsan hayeddu matamale ammo qoda ijo fi qoda olana ni qabatu jedame kanitta manammo dargaggoda kanan wal qabate sega haqeero cumsa kana kisati gahin dargaggo maltaw qaba akkasuma ammo ajenda kana kisati qonni yokan ammo bakka dargaggo ni argachu daqaban mali kanjedu kan mari'annu ni ta ajechu da kana fega yaadu ta gara gara yookaan immoo yaadu ta waliigala ijiraan ka'umsaaf taasifanneeti kan irratti mari'annu ni ta'a keessumaan kiyyaardha obbo Kamaal Abdallaati keessaan jedhamani dhaabbata OES Global Foundation jedhamu hundeessuudhani dargaggoota hubannoo uumu akkasuma immoo hojii dadammaqiinsa dargaggoo irratti nama hojjetanidha isaan waliin turtii kan taasisnu ni ta'a jechuudha haga xumura qophii keenyaatti waliin tura isiniin jenna maqaa daawwattoota keenyaan guddaa galatoomaa egaa yeroo muraasa duras walarginneeti kan turre الموت ما كان والفكاتن كدو دبني لمي درغغود ما حس امير عمومتي مالف اجندا غرغرا كيست درغغوني بكك قباچو يوكان مو شورساني بكمو دندوت سان رجرا مالفي ايغريم بياس درغغو حركه جرا وانتي اني كستين امن اسين موغا نما دمو ما كان افد اباتو ديستن رتوجت حجرتا وانتي في واما ولي غلا راها كانو غرا ايجو مريكينيا تتون سينين دورا درغغون كوني يرو باي اكبيات تساتو akuma adunyatu lakofsan heddu daaje damamale heddu minni sane kun buata e arginen ben dargaggeesi humnada humna ho aadi ga ho aada garo akuma sanatimo yero san buata ani in arginu summa dirati kan inedu fu kan jedu kasne gara marikenya tasin akuma tikaste dargaggon akka adunyatti akka nanottis akka biyattis iddo kametiyu qama hawasa keessa qama murteessa kan taeda kana ammo yero baye biyon recognize godani akisan qama murtesa taan ti amanani tinin policy garagara sbasani kaani jirani garu wan barresansan recognize wan godansan hojitti kuratti rakku guddattu jira akadunyattu yechura malifi ane kanatti fakkatutti dargaggon humna o ada humna wajjiru dando wan te evi qaama kana empower yoo goone tari aangoo irrattis ta'ee waan tokko tokko irrattis warroonni siyaasaa kun shakkii qabaachuu danda'an waan ta'eefi use empowerment irratti hedduun dalagamaa hin jiru kan dalagamus yeroo baay'ee dubbataa ture miidiyaa irrattis maqaadhaaf waan ta'u dhamaaf wanni ta'u hin jiru jechuudha kanaaf yeroo baay'ee warroonni leadership irra jiran politicians warroonni siyaasa qaama kan ofitti fuudhee guutumaan guututti empower gochuu irratti hankina qaba confidence hin qabaatani kanaaf jecha akkuma recognize godhan bu'aa isaanii recognize godhan san dargaggoon ammoo akka bu'aa buusuu fi akka irraa fayyadamus godhamaan jiru biyya keenyatti soo dhufte akkuma kanaan durallee dubbataa turre jijjiirama guddaa kan fide dargaggoodha dargaggeessa kana ammoo deebisanii laamshessutu jira yeroo tokko tokko itti fayyadamu jira kuni akkuma isin jedhe dhimmuma siyaasaatiif waan ta'eef miidhamaa jiran jechuudha yoo gadi qabnee laalle ammoo boodas kaasuu hin dandeenya viktim warri ta'an warri miidhaman dargaggoodha yoo lolli ka'e yoo rakkoon diinagdee ka'u dhimmu hunda keessatti maqaan kan tuqamu dargaggoodha kanaaf dargaggoon akkumaati jette
productive akata etti itifaya dama injirani isani sirrafaya dama injirani sabab niskana ta udan dai ye qoranno international center for transitional justice kan jotto ko ero to ko lalati kan intori waye humni warane addunya kana akamin ijaran te kan jotto ko qoratati kan intori dabati kun waye haqa mota dignity wal qabatan kan ni qoratu sanarati mal jada barri fami to ko warani lafon ega warani ومن ورانا يو إجارمو كان كلين سرّا كان لفا كان جلنا را مال مال جايبي إجارم وراني لفو كي ستي لكوف سهيدو كان كابتن درج جو تاجر أقسم أمو كان منس ورانا كي ستي ورا لفو سنتو الر موجر أكنافي كام وانا جا إكس سبية كان كي ستو هجم أكسان شورا كابنا كي كوف جر إيتي جر إينا نكانين يا دوبار رونكوني كان في كيسنا ما جتن موت ياسان والكابتن درج جو أجندة هاسيساني درج جو محمد يوكان إما جدو قلي فتي كاسون سون إلال سياسان والكباتي بيه كانت تني لافتان وان توقو إغا غراد إما يجو كينا تاسينو درقاقوني بيه كانت تجي جيران في دانيو أرغنيتي كانجرو أغر سيساني توجي هجير عن كان سان جران إغا إغيري بيه يعني بوچ ووجاد أما يرو تكو تكو قرانو داني إمو تا فيوچر تاني راتي درقاقون شورا قدا كابولا كان نجرام yeroo bocanimmoo kan isaan barbaadan ajandaa ta'anii dhimmi dargaggoo ilaallatu jiraachuu danda'aadha kan jedhamu kanaaf gama kanaatiin shoori dargaggoota hawaasa keessatti maalii jennee kaasuu dandeenya haala qabatamaa biyya keenya keessa jirtu sanyii shoori dargaggoota akkuma reefu kaase bakka hundaaniyyuu guddaadha gama siyaasaatittillee yoo ka deemtu taate shoori dargaggoo guddaadha yeroon dargaggoon empower ta'e dargaggoon cimeetiin hin ciminaan yookiin barumsaan even qabeenyaan siyaasaan waan hundaanuu kan cimee jiraatu ta'e dargaggoon leadership irrattis gama siyaasaattis yeroo dhufu jijjiirama biyya tokkoo fiduu hin danda'a lammata ammoo karaa diinagdeetiin illee humna waa oomishu humna waa dalage bu'aa buusu waan ta'ee fi dargaggoon gama diinagdeetiin illee bu'aa guddaa fida jechuudha gama biraatiin gama hawaasummaatiin rakkoon garaagaraa yoo ka'e abbootii amantaa abbaa gadaa warra jaarsummaa jaarsota waliin ta'eetiin waan kana rakkoo jiru sanillee solve gochuudhaafis dargaggoon akka rakkoottii miti kalaallamuu qabu kanas sooshaalii nagaa uumuu irratti dargaggoon shoora guddaa qaba jechuudha fakkeenya yoo lolli tokko ka'e fakkeenya biyya naannoo keenya jiruun yoo waldhabbiin ka jiraatu taate border conflict yoo ka jiraatu taate maanguddoo miti ka dhageetiin lolu daa'immanii miti hawwataa miti kan deemu qaama kana jechuun kanaafi gaheen dargaggoo kan laafifamee laallamu osoo hin taane gahee guddaa taphatan jechuudha jijjiirama biyya tokkoo keessatti gaheen dargaggootaa parsantii 50 ol akka biyya kamittiyyuu jechuudha biyya keenyatti ammoo yoo ka dhuftu taate parsantiin 70 ol dargaggoodha humni kun ammoo bu'aa guddaa buusa yoo seeraan itti fayyadamne jechuudha yoo isaan empower ka goonu taate yoo ka ga'umsinu taate bu'aa guddaa buusuu danda'anii akkuma arginu yeroo baay'ee karaa diinagdeetiin karaa hawaasummaatiin karaa siyaasaatiin biyya keenya keessattiyyuu warroonni shoora guddaa ka taphatan dargaggoota kanaaf rooliin isaanii gama hundaanuu gama siyaasaatiin diinagdeetiin hawaasummaatiin gaheen isaanii guddaadhaasin jechuu barbaada pilaatformii irratti sagaleen isaanii dhaga'amu yookaan immoo hojmaatattiin sagaleen dargaggoota yeroo yeroon itti dhaga'amu sagalee yoo jennu gaaffii qaba dargaggoon kun bakka bakka jiranitti bakkitti yookaan immoo ispeesiitti ijoolleen kun sagaleen isaaniitti ilaalchi isaaniitti dhaga'amu ilaalchi isaan burqisiisan sagalee isaan burqisiisan ajandaa ta'uu dhabuun ol guddataa deemee xiyyeeffannoo ta'uun sun immoo akka biyyaatti maaluu dhabsiiseera amma egaa wannoota kana yoo ilaallu akka addunyaattis rakkoon kun jira dhimmoonni dargaggoon walqabatan maalifi bulchiisi isaanii jabaataa ta'uu dhabuun bulchiisa addatti ittiin dargaggoonni qabaman yookaan amma maneejimentiin isaa jabaa ta'uu dhabuun dargaggoota gara biraatti kenna gara araadaatti kenna geessu gara waan hin malle akka garaagaraatti kenna isaan geessu haala qabatamaa biyya keenya sanuma kan jiru sana ta'uu dhabuun nuyi akka biyyaatti maal dhabne addunyaan akka addunyaatti maal dhabne sana akkas dargaggoon akkuma gahee guddaa qabu mirgallee hin qaba biyya kanarratti jechuudha kanaaf sagaleen isaa dhagahamuu danda'uu qaba waan jedhu kaasuu barbaada fakkeenya nu amma akka dhaabbata keenyaatti dargaggoo irratti dalayna dargaggoo empower gochuu irratti
OS jechun by the way opportunities for youth empowerment and success jechuda kana jechun qarra provide gona fi jechu platformi amma jennu kana akaisan sagale ofi tidi efatan qarra banudaf dalaga jira jechuda kana dabilen biralle dabilen mitimotum ma fi qam motum motum malleta ani dalagan tujira garu they are not active activity amma finfin ne makesa tiyo ka fudannu taate academy darga gota heddu tujira kama gama motum matin kan unfa heddu tujira jechu they are not active akka gariti dalagani darga gon uf beke mirga ofi beke akka inni wal uf gurmese karase raqabesa ran jechu uf gurmese sagale isa akka dage sifatuf hal mijata nimjuru even academy qopaye sunni niyu active imit ba innan kanaf platform ina kasi heddu injuru jechu biye ken kesetti sabab amma kasi kana kan biramu darga gon matan isani tu mirgaaf dirqama isaani warran beenyu tujira rakkoon dargaggoo irrallee hinjira jechuudha ofin barsiisani yoo baratelle waanuma amaree fatikaaste gara araadaa gara garaa deema waanuma yerootiin sobama kanaaf wanna viijinii bal'aa qabaatee kaayyoo guddaa qabaateetiniin har'a rakkadhus borgalma wayii gahaa jedheetiniin akkasitti of qabeetiniin of jijjiiruudhaaf dargaggoon dalagu muraasa kunillee ba'aa guddaadha rakkoo guddaadha akkuma rakkoo mootummaa jiru yookiin ammoo qaamni siyaasaa dargaggoo infuleensi godhaa jiru kanatti dargaggoo mataan isaa ofirratti investi godhaa hin jiru of gargaaraa hin jiru jechuun beekumsaan akkasuma ammoo qabeenyaan diinagdeedhaan yeroo baay'ee argitee jiraatte sooshaal miidiyaa wanti garaagaraa amma xiqqoo fooyya'aa jira garuu sooshaal miidiyaa dargaggoon keenya wanni itti fayyadamuuf waanuma siyaasaatiif waanuma hin taane kanaaf itti fayyadama jechuun laayivii payee haasa'uun akka waan qabeenya wayiitti fudhate osoo waan dalagiin bahee dalage jedha so dargaggoon akkanaa kuni liyaabilitiidha biyya tokkoof jechuudha hawaasa saniifillee liyaabilitiidha yeroo guddatee umriin isaa gara wannaa deemu namni suni maallaqa yoon qabaatiin beekumsa yoon qabaatiin humna yoon qabaatiin gara hin taanetti deema jechuudha gara hannaa deemuu danda'aa gara araada garaagaraa deemuu danda'aa kanaaf laayifii isaa qofa osoo hin taane jireenya isaa qofa osoo hin taane kan hawaasa isaa kan maatii isaallee miidhuu danda'aa jechuudha kanaaf dargaggoonis akka mirga ofii beeke dhimma mirga isaa san karaa seera qabeessaan karaa heerri biyyaa jedhuun dhageessisuudhaaf of impaawer gochuu qaba ofirratti investi gochuu danda'uu qaba jedheetiin yaada. Dhimmoota haqa yeroo cimsaa kana keessatti waanuma waliigalaasaarraa haa kaanu gaheen dargaggootaa maal ta'uu qaba? Dargaggoon eessa qooda isaan argachuu qaban? Haqi yeroo cimsaa kuni waan hunduma of keessatti hammateedha akka biyyaatti wanti irratti hojjetamaa jiru yookaan immoo ajandaa guddaa ta'e irratti hojjetamaati kan inni jiru yeroo ammaa kana eessa kan ta'uu irra jiru dargaggoonni hirmaataa qofaadha moo hirmaataa ma qofaa ta'anii itti fufu moo hirmaattummaan ala maal ta'uu qaba gaheen isaanii dhimma kana keessatti kan jedhu akkas. Dargaggoon waan kanarratti hirmaachuun seenaadha ana akka kiyyatti jechuudha. Akkuma beekamu transitional justiciin wanni dhufuu fi yoo kiraayisisiin yookiin ammoo rakkoon jiraate lolli cimaan jiraate rakkoon uumame san furmaata kaa'uudhaaf transitional justiciin kun dhufaa jechuudha qabatama biyya keenya keessatti qaamni miidhame kamiyyuu piroosesii kana keessa galuu danda'uu qaba adda dureedhaan qaamni miidhame dargaggoon kan dirree waraanaa dhaqee lole kan achitti illee dhume kan maatiin isaa rakkate kan hawaasni isaa rakkate dargaggoo I can say more than 90% 90% dargaggoo kaachirraa hafe hawwoota ijoollee maanguddoota ta'uu danda'an an akka kiyyatti riisarchi illee hin goone waama tilmaamurraayi kana sii kaaya jechuudha kanaaf gaheen dargaggoo bakka hundarra jira transitional justicii kana galmaan ga'uu fi irraa fayyadamuuf illee namoonni miidhaman qaamonni miidhaman akkuma transitional justice wannaa keessa piroosesii keessa jiru compensation argachuu danda'uu qaban warroonni miidhaman dhiifatamni jiraachuu danda'a wanti garaagaraa wanni akka siidaan isaanii dhaabbachuutu jira waan garaagaraatu jira kan isaan itti satisfaa itti ta'an jechuudha kana hunda keessa piroosesii hunda keessatti jalqaba hanga dhumaatti dargaggoon irratti hirmaachuu danda'uu qaba jedheetiin ni yaada. Gama mootummaatiin yookiin ammoo waliigala yoo kalaallu taate poolisiin bocamaa jira poolisiin transitional justice jedhu kana keessatti dargaggoon jiraachuu danda'u qaba yeroo eega bocamee dargaggootti kennuu osoo hin taane bociinsa san keessatti
يهادك إنك شودن دهوك ما لي في إذا توعي درجكوا بيجا إذا تكوك أمي في مرجعزا إيسي سجتشود كأمة دقتهم ممكن نجتشود كنا في جهين إنساني قد دوان تأفي هم إنساني اللي قد دوان تأفي كأو بكهم دتيو قالوا دن دهوك أبدا سيرة بوجوك هست سيرة بوجا مثلا هو جير أولجوك هست سيرة بيسان الرافع يدما تورت أكسم أمو تكون درجكوا أك مرجع أوفي هو بته تركم أوفي لبوب ترانزيشنال جستيسي كان هو جير أول شوداف جهيو كدة كأبجد شودا كان أمو كقولو كام حواسا دراولين موتوم ماولين لا بلي متي موتوم ما يوكيم سيفيل سوسايتي أورجانيزيشن صور رجعنا كنين ولين تأتينين وان كان جالمان جهو دندو كبا كان أقول شودا أفجرو واي ترانزيشنال جستيسي بيكون تركم نعم ما كرابة تكينت وان كارور فنجرة ترجعكو هو بتشيسون تركم أكين نوان تأفي سن إتدي ما جرى جتشو كان أفك عام نكمل يو ترجعكون أك هو بتو هو النان أك أمم قولون الرجلاتا جدتين زيادة نجيني وارا في دوكي ستي جهين ترجعكوتا أولانا أركن جرام عليك أبى تمام بيكين تجربتون مو أما كنتي نجيني وارا تدي ما جرفو كان جنوا قوت سلندر بني كاسي إنما يودني كنا كيسات وان درج جوته در ما أشوف ليك تأينا إلى تجلينا إن كان يجارس الموجود درج جوته رتجتا ولا كيس وان قلتني في إجارس سرنا إجارس نجني وارا كيسات تجين درج جوته أورلان أنا جرى قرن من جرى موجود سدن دربان موان كيس دبر مو ركون سياسة كيني أكون جرت تأجج شو تأو ملا وان تكون وان درج جونا مني في حال جاري إني تا أكون سينجر ريفول ليك هافني جرا سستينابل بيسي يعني نمو نجني وارا في دورا في كام إم إلى اللطولين دلوقتي ركام يرو باية بوليسين غرغرة به سير غرغرة به هجيرة يرو هجيرة أولشود أفدم ركوا قدرتهم ما لي في كام نهجيرة أولشوسوني يوكاتو كوبان نانكابو لا ما في دي وان سبب كانغلو غهو يوكي هجيرة أولشو إنكابو تاجيتشو سادفة أمو نانون يوكين إنفارومنتين سوني فاكتري كرغرا كباتي ركو كرغرا كباتي هجير أولو دابو دندها جيتشو كناف نجين يوارا في دورا في درغقون كيسا قلون درغم كما قالا في فلي توجيلين مراسل جيتا ماجران جرو ردد ديبين درغقو تولين مارين تاسفة مؤرغاتي كان جرو غرو قد فجيني سال كمي كان جرو وان رد توجيتا مو بلان كان جرو توس جيتشو أما كنانو فنيت وجيسان كيسا سوانو لو فنتو تلمان سدن كروت يهو أرجع ترجع قدي فجيني كباش شو كم إجا وأنا كسيت هالسون مو أدادم مرة لو تاني فيروس نملة يهو كسيت إنه جنب مالي فيه مثلا وان تكو كاسنيت كان جرو درجة جون في سهرت إنفستينج قطن إن وان قد دار يهانو لان على مالي فيه بسود عن وان جرا جرا أرتكلوتا جرا جرا بيكون سا جنان جرا وان تسبيشاليز قط إن دبلتها وان جنان جرا دبسي درجة جون فين جابي سو بيكون سان وان عن دنديتي دبسوتين دنديتي وان ألايز قطشوتين درجة جون فين جابي سون إن سر وان إنمون هدون رتوليب كلانجر إياه سوني مو أدد مار ألو تافي داجرا كنجر فكينيا فنمون عمري جاي سار جرا نتو بيه كار أجرو نمون كا أما جن عمري درجة جي سار جرا نمو أي سان تو بيه كار أجرو مالي ففرت إنفستين قوني وان تيف وان تون إلى هالتون نكا كنا مو أدد مار ألو تافي دا كنجر أمونس وان جروف جرين إجا وان أما جن نكنا يفو سوابا كنت أما هك إيروج أمسا كنا كيساتو جاي إنساني مالي جن نكا جافا نكنا تايسيفو همین تانیو کان گریف گینی در گجیسی واربته دوبیسی هم باتاج رو تکاوان تئب کناف اقست اون در گجوت از افرادت جشودی سونسانی در دو مرد تا فی دو ملا نم نی آنی نی به کا یا کی نم همه او فیم بین یروهند نم ایسافول دور جد اک ربی تلاله چو حیوی جدی تنیم فرات فکنیو ارگیتانی جرات سياسة وقادر بكيست نمو مراسة مليين نهدون فولو قد آتر غم موتون ماتين اللي غم فارتيون ناتين اللي نمو مراسة أكوان إسان مالي نم ننجرر يوكين بلوتشاني ننجرر تلال لما تري of course environmentين إسان كيس جران أكس جيشي سيسوني دنده جيشون درغقون افرت انفست قد investmentin waray of kesa qaba inni guddan bekumsa namni bekumsa qaba ni dargaggon bekumsa qaba yero hunda herkata herkatumman ammo mal goda yero hund namu masan follow goda jechu kuni mal taajira namni akumati yojette intergenerational gapping guddan akumam
gaabin dhaloota akka uumamu godha jechuudha. Kun asuma taa sun hin deema, umriin isaa deemaa jira, hin darba jechuudha. Darbe taanaaniin hireen biyya kana maal ta'a jechuudha warra kanarratti kufa. Warra akkamii dargaggoo beekumsa barumsaan qaban, muuxannoo hin qabne, sammuu hirkattummaa qabu kanarratti kufa jechuudha. Kun ammoo maal godha? Ammallee wannaa keessa nu deebisa jechuudha. Sarkilii warroonni siyaasa keessa jiran hagoon akka biyya tana bulchan godha jechuudha. Maaliifi kanniin keessaa dargaggoo amma hafan kana keessaa qaamuma xiqqoo irra wayyaattu gara mootummaallee dhufee biyya kana bulchaa jechuudha. Kanaaf gaheen dargaggoo biyya keessatti guddaadha. Intergenerational gaappii kana, gaappii dhalootaa kanallee akkaataa amma kaaste kanatti yoo dargaggoon of empowering godhin, ofirratti investing godhin rakkoo guddattu, ba'aa guddaa, liyaabilitii guddaa ta'a jedheetiin yaada. Parsantii 70 laata. Parsantiin 30 maanguddoo jira, shamarrantu ijoollee jira, qaama garaagaraa jira. San keessaa parsantiin 10 diidamni yoo bahe, parsantiin 70 liyaabilitii ta'a jechuudha waliigala. Haqa yeroo cimsaa kana keessatti miirri itti gaafatamummaa, miirri dadammaqee haa ta'e, akkasumas miirri biyyummaa dargaggoo keessatti akka uumamuuf yeroo kana kan inni hojjetamu kan jedhamu yeroo haqa yeroo cimsaa kana keessatti maaliif fuuldurri biyya kanaa dargaggoo harka jira jenneeti. Egaa kuni loojikiin kun biyya hundumaatti kan hojjetuuf hegereen biyyaa dargaggoo harka jiru yookaan immoo maal damee oomishaa jedhamu kana keessa harka kan inni jiru. So kanaaf yeroo akka kanaa keessatti dhageettiin dargaggootaa dabaluu qabaadha kan jedhamu gama kanaan wal qabate mootummaarraa maaltu eegama, dargaggoorraa maaltu eegama kan jedhu akkasuma. Galatoomii mootummaa qofaa miti, dargaggoo qofallee miti, qaamonni hundinuu gahee mataa isaanii bahuu danda'uu qaban. Even dargaggoon akka irratti hirmaatee akka reefu jedhetti waan kana hojiirra oolchuuf sustainable peace yookiin ammoo nageenya waarawaa akka dhufuuf qaamni hundinuu dargaggoo utubuu danda'uu qaba. Dargaggoon utubamuu qaba. Dargaggeessi tokko bar maatii isaa akka gaarii akka barbaadetti olii gadi oofuu danda'a. Maatii cimaa, maatii ijoollee isaaniitti iddoo kennee garuu waan gaarii fi waan badaa adda baasee ijoollee duuka hin deemne cimaa yoo ta'e malee maatiin tokko tokko yoo argite ijoollee isaanii irraa nafan. Maatii akkasiisan dargaggoon raasee waan fedhe godhuu danda'a. Hawaasa akkas godhuu danda'a. Naannoo tokko akkas godhuu danda'a waan dargaggoon jechuudha. Kanaaf maal ta'amuu qaba? Wanni kun hojiirra oolchuudhaafi mootummaan akka mootummaatti walgahii yookiin marii reefu ati kaaste san akka Finfinneetti godhuu qofa osoo hin taane mariin it is too easy. Marii mariisisanii waraabanii gadhiisanii miidiyaa irratti waan akkanaa kana goone jechuun baay'ee salphaadha. Garuu waan mari'atan san dhugama dargaggoon hojiirra oolchee jira. Dhugama dargaggoon waan kana hubatee jira. Wanni jedhu sun baay'ee murteessaadha jechuudha. Yeroo tokko tokko waan ani argu wanni dargaggoo irra dalagamu maqaadhaaf dalagamaa, dhamaaf hin dalagamu. Ani yeroo hunda kana jedha. Dargaggoo dhugaan jijjiiruudhaaf quuqama yoo qabaate qaamni mootummaa illee pilaatfoormii gaarii diriirsuu fi danda'uu qaba. Yeroo baay'ee yoo ka arginu taate rakkoon tokko yeroo uumamu koottaa wal mari'annaa jedhan dura hin dalagamu. Fakkeenya yeroo rakkoon gara kaabaa jiru san ummatatti dhufanii marii garaagaraa godhanii nu gargaaraa maali walaa gargaaru akkanaa goonu maal waa baay'een yeroo san taa'amaa ture san dura maaliif qophiin hin barbaachifne. Nageenyi yeroo tokko tokko akka boora'u hin beekama. Diinagdeen akka barbaachisu hin beekama. Waliin hojjechuun waliin jiraachuun akka barbaachisu ni beekama. Maaliif dursa hin dalagamne. Kanaaf ammallee transitional justice kanarratti dhimmuma kanayyuu osoo dura akka gaariitti dargaggoon hubate. Manneen barnootaa keessatti, yuunivarsiitii keessatti, iddoo garaagaraa keessatti leenjiidhaan barnoota idileetiin osoo akka gaarii dargaggoon waa'ee kanaa akkasuma immoo waa'ee nageenyaan wal qabate gaheen dargaggoo maali ka jedhu kana akka kaarikulamaatti poolisiin garaagaraa bahee dargaggoon osoo sirriitti waa'ee san beeke har'a irra deebinee takka takkaan dargaggoo mariisisuuf hin deemnu ture. Kanaafi dargaggoon akka dargaggootti gahee isaa akka bahatuuf mootummaan dirqama isaa dhugaadhaan bahuu. Danda'uu qaba jedheetiin yaada. Kan biraa ammoo civil society organizations anachirraa waan dhufeef akka gaarii dalagamaa jira. Kaawunsiliin
civil society organization yokin abantaita civil society organization in ille qamni lemanu akagari reddelagajir policy amabawkana qamoto hundaf civil society organization hundaf rafsani akka isan ratti mari atani yaad ittikennan godajiran jechu asmani era bilni kesenis abatsan ratto jetajiru geisa malba atajira gehen abli ken kesen isfakkatu branis malta uqaba ken jetachu manakas ayye galatomi akuma sinjede amma rattir matajira akka oyesitti akka dabata kennatti dabanni ken derga go empower gochu ratti hojjeta jechura cerra garagara umudan jechura kanaf transitional justice kanaratti akka gari even policy kanaratti lenjir rattir matajira yaada kennalle akkatti kennunuf nu ergani yaada kennarratti kennajirra jechuudha policy masanu yu jechuudha ani actually dargaggo hunda bakkabu undandahu at least waan natti fakkaat waan dargaggoodan himmala jedheetini yaado chirran kaaya yero mariin jiru ammo dargaggo tana waliin dalaganille akkatti rattirmaatanii fi waan rattirmaanne bu'aarra arganne san ammo dargaggoodhaaf geessuudhaaf irratti dalagaajirra jechuudha dhaabbilee garagaraa waliin akka USAID dhaabbilee qaama mootummaa waliinis dalagaajirra jechuu warroota dargaggoo irratti dalagan wajjin akkasuma ammo nuti international and national platformi qopheessutti jirra jechuudha waggaa darbe yoo yaadatte the first African Asian Youth Forum forami guddicha Afrikaa fi Asia qopheessinee turre skylightitti jechuudha forami sanirras dargaggoo Asiaatii fi Afrikaa keessattu ammoo dargaggoo kennattu kan biyya kennattu akka gaarii irratti hirmaate bu'aa irraa argate jechuudha isa lammataas ji'a dhufu keessa June 12 hanga 13 skylighti matti geggeessine jechuudha yeroo lammataatiif boca garagaraa qabatee dhufe bu'aa guddaa irraa qabaata toopikiilee yookiin ammoo mata duree forami kana keessaa tokko nageenya gahee dargaggoo akkamitti nageenya uumu sustainable the role of youth in creating and establishing sustainable peace nageenya waarawaa dargaggoon akkamitti fida kan jedhu irratti mariin tokko kana ammoo ministeera nageenyaa waliin taanee bocaa jirra akka gaariitti jechuudha toopikiileen biraalleen jiran kan akka nageenyaa youth economic empowerment climate change voluntarism kunniin ammoo qaamota hunda isaan qaamota isaan ilaallatu waliin taanee bocni akkasitti bifa structure ta'een bifa akka gaariitti qophaa'uu danda'uun irratti dalagaa jirra kun ammoo carraa guddaadha reefu akkuma jette pilaatformii dargaggoon itti wal beeke mirgaaf dirqama isaa beeke hariiroo gaarii waliin uumu akka biyyattis ta'e akka kontinentitti kanaaf dalagaa akkanaa kanniin dalagaa jirraa jechuu barbaada. Haqaa yeroo cumsaa kan jennee ka'umsa keenya taasifanne mata duree tokko garuu amma dhimma tola ooltummaa yoo ilaalle innuu bal'aa fi waggoota darban keessas hojiin hojjetaa ture bal'aatu jiru. Gaheen isaanii tokkoo fi lama jennee kan adireess goonee fixuu miti bal'aadha gaheen dargaggoota biyya kana keessatti. Hanga baa'ina keenya hanga baa'ina uummata waliigalaa qabnuu fi dargaggoo jiraniitiin biyyi bu'aarraa buufachuutu irra jira qabeenya ta'utu irra jira dargaggoon qabeenyaan of danda'utu irra jira dargaggoon dinagdee mataasaa uumuu danda'utu irra jira biyya kanaaf kan itti of abdannu ta'uu danda'utu irra jira dargaggeessi kanaafi warreen siviil soosaayitii jennuus qaamolee mootummaarraas dargagguma mataasaanii baay'uu maaltu eegamaa kan jedhu naa golamu. Galatoomi gaaree fuullee tottuyinee jirra. Irruma deebineetiin cimsuun barbaachisaadha. Actually amma mootummaan kana godhuu qabaa kana godhuu qabaa yeroo jennu hanqina yookiin ammoo hudhaa mootummaarra jirullee hubachuun dirqama. Kanaaf dargaggoo mootummaallee hubachuu qaba jechuudha. Qabatama dinagdee biyya keennaatiin dargaggoo parsantii 70 kana bira gahuunillee ulfaachuu danda'a jechuudha. Lammata ammoo haallummaan siyaasaa haallummaan bulchiinsa biyya keennaallee wanta bocame hojiirra oolchuu irratti rakkoo guddattu jira jechuu qaama mootummaa keessaa iyyuu namoota nageenya hin barbaannellee jiraachuu danda'anii actually siyaasuma isaaniitiif akkas godhuu danda'an malee namni nageenya hin barbaanne akkasitti hin jiraatu haa ta'u gufuu warroonni ta'aniin jiranii qaamni biyya alaallee fedhii ofii galmaan gaachuudhaaf mootummaa irratti dhiibbaa garagaraa geessaa ture ammas geessaa jira jechuudha kana kanaan wal qabate. Mootummaan akka mootummaatti waan dargaggoodhaan malu transitional justice kanaan wal qabatee deliver gochuu dhabuu danda'a jechuudha. Kanaaf mootummaan dargaggoo hubachuu qaba. Dargaggoonis mootummaa hubachuu qaban. Wal hubatanii walis siiquu
dirqama nama sagantaa wayii qopheessuudhaaf deemaa jira. Sagantaa qaama mootummaatii fi dargaggoo walitti fidu. Yeroo baay'ee yoo arginee jiraanne warroonni aangoo irra jiraatan akka waan rabbiitti ilaallaman namoota tokko tokko biratti. Garuu akkas ta'uu dhabuu danda'an. Warri sunniin dirqama itti ta'eetiin akkasitti akka ilaallamaniif godhan malee meebi keessi isaanii qulqulluu ta'ee namatti siiqanii dargaggoo waliin siiqanii jiraachuuf waliin dalaguudhaaf ofitti fiduudhaaf fedhii qaban ta'a. Dargaggoon illee ammoo ilaalcha san akkasitti akka onnaan jenneef keessaa baasuudhaaf warra dalaguu barbaadantu jira ta'a. Garuu dirqama siyaasaatiif waan san ofirraa gaappii wayii uumamuu danda'a. Kanaaf walitti siiquun dirqama. Akka waaqaatti wallaaluu, akka rabbiitti wallaaluun hin barbaachisu. Namni nama kan gubbaa jiru dhufuu danda'a gadi. Kan as jirus ol bahuu danda'a. Seenaa namoonni hedduu seenaa kana qabaachuu danda'an waan ta'eef walitti siiqanii walii wajjin dalaguu danda'uu qaban jechuudha. Wal hubachuun baay'ee murteessaadha. Quba walitti qabu osoo hin taane quba waliif oolu waliif pozitiivlii walii yaadanii bifa saniin deemuu danda'uu qabani. Qaamileen siivil soosaayitii illee dargaggoo fi mootummaa walitti fiduudhaan neetworkii uumuu danda'uu qaban. Maalii fi isaan niwutiraal ta'an jedhameetiin yaadaman siivil soosaayitii organaayizeeshinii jechuun dhaabbileen siiviikii. Kanaafi roolii kana taphachuu danda'uu qaban dargaggoo fi mootummaa walitti siisuu. Mootummaa fi dargaggoo akkasumas qaama hawaasaa walitti siisanii waliin mari'achuu. Akka maatiitti waliin jiraachuu danda'uu qabanii siyaasni siyaasa dhimmi biyyaa ammoo dhimma biyyaati. Namni biyyi nagaa hin qabne jireenyallee jiraachuu hin danda'u waan ta'eef qaamni hundinuu dirqama mataa isaa bahuu danda'uu qaba. Kanaaf dargaggoon illee akka dargaggootti dirqamni kiyyamaa inni mirga kiyyamaa inni osoo nama biraan gaafatiin kan ofiillee beekuu danda'uu qaba waan ta'eef kana sirriitti hubatee of barsiisee yoo akka akaadaamikaalii barachuun illee humna hin qabaanne taate namoota gurguddaarraa namoota muuxannoo qaban beekumsa qabanitti siiqee muuxannoo irraa fudhachuu hin danda'a. Dirqama iskuula seenee yookaan yuunivarsiitii seenee bahuun irraan eeggamu waan barate sana immoo hojiirra oolchuudha. Homaa waan baay'ee guddaadhaa miti osoo danda'e garuu osoo barate tokko tokko kutaa 11tti kutaa 10tti kutaa 12tti kufee ka hafe jira. Sunniin abdii kutuu hin qaban. Carraan hedduu jira baay'ee. Suni teestii takka jireenyi keenya isiinuu bu'aa bahii guddaa qabdi. Ati hankamitti akka askeetti of beekta. Sanyiin duraan waggaa 10tii fi sanyiin yeroo ammaa tokko miti. Kamaal yeroo ammaatiif kan duraanii tokko miti bakka jirru of beekna. Kanaaf dargaggoon yeroo ammaa kana itti fakkaachuu dhabuu danda'a yeroodhaaf. Kanaaf chaalenjii yeroo rakkoo yeroo san osoo iddoon kennin galma gahuudhaaf karoora dheeraa. Galma gahaateetiin deemuu danda'u qaba. Abdii osoo hin kutatiin waan jedhu kaasuu barbaada. Hayyee egaa waa hedduudha kan kaasne. Ka'umsa keenya dhimmoota haqaa yoo cehumsaa kan haala qabatamaa ajandaa akka biyyaatti jabaa ta'ee jiruun wal qabate tokko keessaa dhimmoota sanaan wal qabsiisne dhimmoota biraasitti daballee kaasneeti kan jirru. Egaa marii keenya asumaan agoorannu maqaa daawwattoota keenyaan guddaa galatoomaan jedha. Hayyee hedduu galatoomaan isinis. Hayyee egaan kabajamtoota daawwattoota keenya obbo Kamaal Abdallaa hundeessaa fi hoogganaa OES Global Foundation waliin gahee dargaggootaa haqa yeroo cehumsaa ajandaa biyyi taasifattee jirtu kana keessatti maal ta'uu qabaa kan jedhu ka'umsa taasifannee dhimmoota garaagaraa irratti mari'annee gabaabinaan kana fakkaataa qophiicha qindeessee kanneen isin biraan gahe ani sanyii Taaddasaan ture qophii keenya Marabbaa mata duree biraan torban walitti deebina nama torbanii nu taasisu isiniin jenna horaa bula.